Yeroo gabaabaa keessatti akka kanattiin jechuudha. Akkuma viidiyoo yeroo darberraa agartanii akka kanattiin bishaatee asheetee jira jechuudha. Baay'ee tokko bareeda dhugaa waaqayyo akka kan amma kanayyuu hin ta'an seeneen natti hin fakkaanne yeroon jalqaba dhaabutti jechuudha. Yaaduman qalbiidhaaf godhe garuu numa ta'e jechuudha. Baay'ee tokko bareeda ta'e. Intala warra jalduutii jechuudha. Baddaa jalduu warra dinnichaa. Kana bichaadhaan beekamna osoo hin taane wantoota baay'eedhaan beekamna garuu ani ittiin dhaadachuuf osoo hin taane akka kanattiin bareedaa. Isinillee yoo iddoo qabaattanii dhaabatoo ilaalaa isiniif hin ta'a jechuudha. Biyyootuma Arabaa keessatti dinnichuma Itoophiyaatiin garaagarummaa hin qabu. Kanaafiyyuu hojjedhaa isiniin jedhaa. Ogeetti ta'a. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota kiyya akkam jirtu? Nagaa keessanii nagaa kiyya galata waaqayyoo. Isinis akkasuma akka nagaa taatan abdiin qaba. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Dinnicha koo yeroo darbe isinitti agarsiise ani ija ta'e hin beeku akkana jalaa ta'e kidoo jechuudha. Akka bifa waagii na jalaa fakkeessee innaa badeera wanta ta'eef amma ka'ee buqqisee ilaala. Wajjumaan laallamee akka gumaa buuseef hin buufne jechuudha. Isaafaan buqqisee hin jira. Ani yaaduma qalbiidhaaf dhaabe jechuudha. Dhugaa waaqayyo dinnichi manatti magarraan isaan bitan waan lafa taa'e jechuudha. Qoolee waan inni ta'uun ilaala jedhee ta'e yaaduma dhaabe. Innaa akka kanatti buuse jechuudha. Garuu baay'ee hin buufne dafee bade jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku. Mataa isaatu guggubatee kun immoo isaan achi hin ta'u yoo buqqee bade malee ijumaafiyyuu gaarii miti garuu akkasittiin ilaalanii. Innaa kanaafiyyuu amma kana buqqisee hin jira gara fuulduraattiin kan biraa dhaabaa jechuudha. Wanti qalbiidhaaf godhan inuma ta'a jechuudha yeroo tokko tokko. Innaa akka kanaan isiniin jedha. Dinnichi koo kanadha. Qaallee. Isa kanaa jechuudha asillee hin jira kanan dura bubuqqisee dhumma shukkurtiidha. Homaan jedhu. Affeellaan ta'a jechuudha taffeelanii garuu akka dinnicha biyya keenyaa hin mi'aawu kun asillee hin jira. Garuu immoo akka dinnicha biyya keenyaa Itoophiyaa sanatti yoo affeelanii mi'aanatti fakkaatu hin beeku ni ka'a. Ilaala kinoo dinnichi kiyya sana kana ta'ee jira. Nan bubuqqisee jechuudha baala isaa sababiisa hin guggubatee hin xollokee nas hin naqee jechuudha bubuqqisee. Innaa kana isiniin jedha koottaa nyaanna wajjiniin asheetaa. Waliin ga'uu mitiiree qofa akkas ture biyya keenyatti. Innaa kanadha dinnichi kinanii facaase suni baay'ee bareeda tokko ta'e dhugaa waaqayyo. Ani amma kanayyuu hin taasiseene baay'ee adda hin danda'amne jechuudha hojii oomisha kanarratti. Mee ilaala isiniyyuu baay'ee hin taane. Innaa kana isiniin jedha wanti isa kanan irraa dhiqa biyyee isa kanarraa dhiqee tana isinitti agarsiisaa biyyee qaba wanta ta'eef manatti galcheen biyyee isa kanarraa dhiqa. Kinoo akka kanatti jechuudha baay'ee ta'eyyuudha. Innaa kanadha isiniin jedha dhiqee isinitti agarsiisaa mala akkamitti akka inni bareedu. Madaami kootta amma kana meeqaan itti gurguradhu ijoollee tola ammaa ittiin kennuun akka isheen nyaattuuf jechuudha. Diraama meeqatti otoo gurguree bareeda jettu. Kinoo akka kanatti niqee xumuree jira jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko bareeda. Dinnichuma biyya keenya fakkaata yoodha. Ka'ee affeelee tallaala. Malee hin taane akka kanattiin baay'ee tokko nama hawwisiisa yeroo akka kanattiin ilaalanii. Kun amma Itoophiyaatti naannoo 30-20 bitu natti fakkaata garuu. Asitti diraama 50 gaditti ishiittiin gurguruu jechuudha. Birriidhaan bitti wanta ta'eef otoo alaas baate tolammaan kennu. Akkasuma wayya miti reesinumtuu yaada keessan barreessaa tolaan kennamoo qarshiidhaan itti gurguradhu madaamii kiyyatti akka kanatti dinnicha facaasee naa biqilee naa buusee isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa wanti qalbiidhaaf godhan dhugaanuma ta'a jechuudha.
Inna dinnicha tokkicha jechuudha. Anan dhaabe jalqaba isaa firee tokkichadha. Manatti biqilaan anan ishin gannaan fuudhee bibbiqilee jira. Anan bibbiqilee sana hadda babbaasee billaadhaan jechuudha. Bakka shanitti adda baasee tanan billaadhaan dinnichuma tokkicha akka kanattiin dhaabe jechuudha. Ilaa akka kanattiin ta'ee kanattiin bareedee dinnicha tokkichatu kana ta'e jechuudha. Innaa kanan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa iddoo qabdu yoo ta'e wantoota akkanaa hojjedhaa toyyaala ilaalaa isinillee itti fayyadamaa. Wantoonni itti fayyadamee dhugaa baay'ee tokko bareeda jechuudha kun.